Gaafa kana ati mu'mina ta'uu dandeessa. Akkana nu barsiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanaani akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyuhsin ilaa jaarihi. Dubbiin lamaan namni Rabbii fi guyyaa aakiratti amane, Allahatti amane, guyyaan qiyaamaa ni dhufa jee amane, guyyaan galataa oollaa isatti tola haa oolu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oollaa keetitti tola oolu. Oollaaf toli jechuudha. Oollaaf toli. Namaa toluu waa namaa kennuu qofaa mi beeku. Haala bareedan oollaa wajji jiraadhu. Man kaana yu'minu billaahi yoo dhugumaan ka Rabbitti amantu taate. Mati gala lamaan kuni hujii fi wanni kuni wal qabataa ta'uu nu barsiise. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduu keessatti iimaanaa fi hujii bareedduu walitti hidhe. Maal jedha? Laa yu'minu al-abdu al-iimaana kullahu hattaa yatruka al-kadhiba. Namni tokko iimaana sirrii amanuu hin danda'u haga kijiba dhiisutti. Kijiba tapha jedhanii kijiban jechuudha. Kijiba tapha keessa kijiban jee hubar. Kijiba akkam jedhanii beekta? Hattaa yatruka al-kadhiba min al-mizaaha. Namni hoggaa kijibnee taphaaf hin jee jennaa beeka. Kijibnee biraanki biraankii ni beektaami? Mataa lafa kaayii taa'e akka nama hin beeknetti. Rabbi si beekaa beeka. Piraankii jechuun maal jechuudha? Dhugaadha. Dhugaadha hojiin sun. Akka jirutti jalarraa ila gubbatu hojii sobaati. Kanaatu miidiyaa irratti ol bahee piraankii goona jedhanii wama faranjiin goona. Namni shahaadaa qabu namni rabbitti amane. Piraankii san keessa waan nama rifachiisu. Waan namni yoo irraa gaggabe fayyuun isallee sodaatu. Sunillee dalagama. Jalarraa ilaa gubbatu. Nama du'e kaaftee yoo feete ka jiru ajjeefta biraan kiyya jechuudha. Jaartii mana jirtu hiitee yoo feete ta biroo fuusifta. Kijiba. Kan soba dhugaa fakkaata. Soba miidiyaa argan. Soba miidiyaa irratti bahe. Soba odoo muuxatuu osoo bubbuluu dhugaa fakkaata. Namoonni akka darasaa xixiqqaatii fi akka sheekhaadleen itti sharraku. Miskiina wallahi. Masii gala. Bayti biyya wajjii balachu jedhee eega biyyi baqatte immoo baqanna jedhee darasichillee itti makame. Sheektichi akilleen sheekh qalalaw sheekh qalalawi beek sheekh amii beek sheekh qalalaw sheekh amriin harkaa qalalaw jedhe sunilleen itti makame. Sheekha keenya guddaa keenya hayyuu keenya jedhaniin duuba jarri hamaadhaa beek akkatti qalanii odoo amlee simmurree qal'oo sirraa baasaa beek jarri hayyuu keenya beekaa keenya bar ati waa laafaa ati bar nu hubattaa bar tanaaf si jaalan ati nu hubattaa bar miskiin nu hubatta jechuun nu wajji laaqqatta jechuudha. Gasii beek dhiisi sheeka gowwaa kanallee kalkalaw takkaa sheekumma san firraa dhiisi takkaa gowwummaa tana dhiisi lamaan irraa lamaan waliin oofuuf hin qabin. Sobni kun dachii rabbii guute hanga kana dhiisutti namni hin amanu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. ويبين أن من كمال الإيمان أن يحب المرء لأخيه ما يحب لنفسه. Iimaana irraa ijaan waan iimaana namaa guuturraa ijaan waan ufiin jaalattu obboleessan keetiin jaalatu. Duniyaa fi akhiratti illee mina kheyri waan kheyrii ta'e minal kheyri jetti riwaayaan garii. Namni gariin sharri jaalata sharruma tiyya tanaan obboleessa kiyyaan jaaladha yoo jelle gaddaaf namni irraa kuni beeku. Minal kheyri jetti riwaayaan garii. Waan ufiin jaalattu tolturra guddina jaalatta obboleessa keetiin jaaladha. Argata jaalatta obboleessa keetiin jaaladha. Ibaadaa jaalatta obboleessa keetiin diin jaalatta obboleessa keetiin jaaladha. Yoo kanan goone iimaanni kee guutuu ta'uu hin danda'uu jaa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo garii Nabi sallallahu alaihi wasallam qad rabata bayna al-iimaani wal hayaa. Hayaa fi kabajaa fi iimaana walitti hidhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa adda ciruun taan duniyaan akhlaaqan barbaachisuu jette. Akkasii beeki warri kafar. Jiruu ufii abbaatu akka itti jiraatu filataa jette duniyaan. Akkasii beeki. Yoo akkas jennu taate iimaanarraa baane jette. Rabbillee wal dhabne amantillee wal dhabne jechuudha. Tuutti rabbi kafar akhlaaqa fi haalaa fi amalaa adaba wanni jedhan hin jiru. Akka itti jiraatu abbumaa filata. Na baasa kana yoo jette yoo itti amante ni goota. Yoo naan ta'u jette immoo ni dhiifta. Akhlaaqni waan abbaati jedhan. Su'uuna namaa keessan seenin jedhan. Waa'ee namaa keessan seenin jedhamee lafa kaayate jarri. Naaf feete akkasii. Osoo Rabbitti amannu, osoo dila kanatti amannu, waan Rabbiin jibbe irraa fagaannee waan Rabbiin jaalateetti nu ajaje hojjetu nuti iimaanni akkana jechuudha. Gabroonni kanaan beekaman jechuudha. Maal jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Al-hayaa'u minal iimaani jedhan. Hayaan kabajaan iimaanarraa ija. Hayaa kabajaa dhabuun iimaana dhaburraa ija. Yoo iimaanni da'iifurraa yoo hanqina iimaanaati jedha. Alaa laa iimaana liman laa hayaa lahu jedha. Abadan iimaana hin qabu namni hayaa kabajaa hin qabne jedha. Hojii teenya eeynee, jecha keenya eeynee, adeemsa keenya eeynee kabajaa tiffannee deemu, kabajaa gannaqaan deemu, shiifa yaafataan deemu, nama fakkaataan deemu, warra diigamee wajjin diigamu, warra badee wajjin banu, warra haala amala dhabee wajjin amala dhabu. Wanni islaamummaan ittiin bareedde hayaa fi kabajaa tana. Wanni islaamummarraa warri ittiin amaninilleen faarse dhugaa dubbatu, amaanaa qabaatu, adlii qabaatu, diin ofirra cichuu. Kanaani haala bareedaa kanaan islaamummaa faarsu. Nabi sallallahu alaihi wasallam namticha tokko dhufee obboleessa isaa gorsa. Waa'ee hayaa keessatti jechuudha. Obboleessi hayaan irra guddattee akka malee ta'e. Lolaan tokko hayaa odoo jettu waa meeqa dhabdee akka waan akkana ju'uun. Wallahi booda odoo deemtu deemtu jaartii us jalaan fuudhin. Isaa akkana qub tokko dhaabu kana nabi arge sallallahu alaihi wasallam. Aboo dhiisi namticha kana jedhaniin al-hayaa'u min al-iimaan jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhiisi namticha kana akkuma rabbiin uume irra dhiisi. Hayaa fi kabajaan tun iimaana irraa ibari jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Baalagummaa kheyri seetanii gizee garii araadaa seete. Adaba dhabuu kheyri seete. Afaan wallaalee namni sirraa use malee jaalatee seete. Hogga waan hin feene afaan hin laayinu, hogga waan hin taane hojiin hojjannu. Namni akkanuma nu laalee hogga usu. Waan san kabajee seete. Arraba biroo naan jaa jeessi sodaadha. Kun namtichi na arrabsaa'u magaalaa keessa jeessi sodaadha. Balaa rafte fittiin kaafnu jee akka rabbi keessa godhe haa ta'u jeessi bira dabra. Sirraa jaalatee seete. Iimaanni akkas jedhaniin. Iimaana irraa ijaan namni rahmata walii godhuun jedha. Man lam yarham sagiirana wa yuwaqqir kabiirana laysa minnaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni miila xiqqaaf rahmata hin goone xiqqaan guddaa fi hin kabajne nurraa miti jedhan. Shuuf kabajaa fi safuu tana shuuf abbummaa fi ilmummaa xiqqaa fi guddaa jidduu hariiroon jiru. Hariiroon nu jidduu jirtu miila xiqqaa fi guddaa jidduu warri miila guddaa abboonni kun ilmaan kanaa rahmata godhu qaba. Rahmata nasihaa isaa yaadu, rahmata barsiisu, rahmata gorsu, rahmata kan ba'atee dardarummaa tan. Mucaa dardarummaan itti taphatu jirtu kana, intala dardarummaan itti taphatu jirtu kana ba'atanii gorsanii qabanii akka guddatu taasisu rahmata kana. Miilli xiqqaan kun ammoo guddaa kabaju. Kabajaan tun jidduu tanaa badde jennaan jarri lamaan kun adda muramnaan jiruun diigamtee beeka. Asit dalagu jira namni. Dargaggeessaa fi sheekha adda muruu. Dargaggeessaa fi nama da'awaa godhu adda muruu. Dargaggeessaa fi dargaggeetti fi beera nagaa rabbi abbatu quraana qara'u adda muruu. Dargaggeessaa fi manguddoo adda muruu jechuudha. Dubbii manguddoo tan akka waan zamanni itti dabre isaan abbootaa bar, isaan hin hubatanii bar, isaan zamanni isaanii kutee bar. Akkana yoo goote sii kuttee beeka, gaalli siin ka'ee beeka. Kana aduwwiitu irra dalagatu. Li'annahu dargaggeessi kun raareetti faca'ee akka kasaaruuf nama daawaa godhurraa muruu qabda. Sheekkanirraa muruu qabda. Imaamarraa muruu qabda. Manguddootarraa muruu qabda. Hoggan san maaltu jira? Raareetti garsii bahee jechuudha. Bakka jala dheessu hunda jalaa gabbaafte raaree tana keessa dhukkee irraa kaafte. Masii galaa. Leeysa minna man lam yarham sagiirana wa yuwaqir kabiirana jenna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun hundi as oofi chi oofi wanni inni nama barsiisu Iimaanni Rabbitti amannuu fi aqiidaan tawhiidni Rabbii keenya tokkichoomsee fi hujiin itti ajajamne wal qabattuudha jechuudha. Tokko tokko biraa hafuun tokkorra dhiibbaa godha. Yoo iimaanni hafe hujiin hin jirtu. Iimaanni dhabamnaan wanni hojjetanii itti sawaabeeffaman takka illee hin jirtu. Iimaanni jiraatuu wajjiin yoo hujiin dhabamte, hujiin fashal, min usuuli aqiidati ahli sunnati wal jamaa'a, aqiidaa bu'ura aqiidaa ahli sunnati wal jamaa'a, al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Al-iimaanu yaziidu bittaa'a wa yanqusu bil ma'siya. Bu'ura kun. Imaanni ni hanqatas, ni ir'atas, ni guutamaas. Hujiin nuti hanqifnu tun hanqina iimaanaa fiddi. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee deemee deemee iimaana san gama zeeroo godhuu deemti. Iimaana san gama zeeroo godhuu deemti. Kana shari'aan nu barsiifti. Akhlaaqni itti ajajamne kunii fi iimaanni itti amannu, tawhiidni isaa jecha wareegamne walitti hidhaadha. Yoo hujiin tun badde, hujii silaa waajibaa ta dalaydellee sawaaba irraa dhabde. Sawaaba salaata, sawaaba soomana, sawaaba hajjii, sawaaba zakaa, sawaaba san dhabda. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti nuu ibsanii turan. Atadruuna manil muflis. Ni beektan hadiisa kana isin hundinuu dubbi. Nama deegaa jechuun ummata kiyya keessatti maal hogga ja'an, nama salaata qabatee, soomanas bareechee, hajjis bareechee, zakas bareechee fuula Rabbii dhufu. Rakkoon isaa immoo haalaa fi amala keessatti hanqina qaba. Tokko dhawee, tokko miidhee, tokko maqaa balleessee, tokko horii isaa saamee, tokko dhiiga isaa dhangalaasee akkasii fuula Rabbii dhufe. Salaanni isaa immoo bareeda, soomanni isaa bareeda, hajjiin bareeddu, zakaan bareeda. Irraa qeebalama Rabbi biratti. Subhaanallah. Qacellotti ilaala. Quba tokko hin qabu. Laakiin hogga dhufee fuula Rabbii dhaabbatu galmee yakkaa itti as baate. Galmee dhiigaa, galmee horii yakka horii, galmee yakka maqaa namaa balleessuu, galmeen tun hundi itti as baate. Fuula Rabbii dhaabbate gabrichi. Gabroota kanaaf Rabbiin warra himate kanaaf salaata bareedaa isaa san, zakaa bareedaa san, hajjii bareedduu sanumarraa ka dhiigni isaa dhangala'eefis, ka horiin isaa saamameefis, ka maallee horiin isaa saamameefis, ka maqaan isaa badeefis hundaafuu hiran. Wanni biroo hin jiru inni guyyaa yoo wanni inni qabu tun waan namaa san irraa kafaltee waa hafaniif wayyaadha. Yoommoo oduma hiranuu dhumtu dilii jara sanii fuudhanii namticha kanarra kaayanii ibidda jahannam seena jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaltu namticha kana kasaare amma? Aqiida dhabe. Aqiida dhabe. Aqiida hin dhabne, aqiida qaba namtichi kun. Salaata dhabe hin dhabne. Soomana dhabe hin dhabne. Zakaa dhabe hin dhabne. Hajji dhabe hunda hin dhabne. Irraa qeebalamtee Rabbi biratti. Silaa qeebalamuu baattee uuma sanuu irraan kafaltuu beeku. Walitti hidhaadha iimaanaa fi aqiidan, salaataa fi kheyriin dalaynuu fi kun walitti hidhaa ta'uun maanaan isaa kana. Salaataatuma waa balleessu, salaataatuma ribaa dalagu, salaataatuma hatu, soomanaatuma miidhuu, soomanaatuma arrabsuu, soomanaatuma maqaa balleessuu, hajjaatuma hajji. Hajjii meeqafaa hajja namni naggaadeen amma waggu 10 hajja, 20 hajja kan hunduu amma as keessa tuulaa beeku. Laakiin hogguma dura xayyaara irraa gabbu'ee guyyaa gama hojii gabbu'ee hojitti gabbu'ee akkana dukkaana lallaale dura kabala hojjetaatiin eegala. Ee haajii kiyya, ee hajjite, waa hajjite yaa haaji. Haajiin hajjiin 20ni nama miidhurraa sin dhoorkin, hojjetaa si bira hojjetu kabajuu irraan baratin, maal abbaa keetiin na hajjite? Hajjii tam deemte? Hajjii akkam deemte? Kana aqiidan wanni dalaynuu fi hojiin nuti hojjennu walitti tokko. Kabajaan tuni bakka hundatti mul'attee aqiidan akka sirrii taatu irra dalaguu barbaachisa. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullah lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin min kulli dhanbin wa khati'a astaghfiruhu innahu Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. بريان إسلاما، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Islaamummaa fi hojiin nuti hojjennullee walitti hidhaa akka taate. Nama muslimaa jechuun nama namni muslimaa arraba sarraa najaa bahe, harka sarraa najaa bahe jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama arraba isaa eeggatu, nama harka isaa eeggatu, nama ija isaa eeggatu, nama adaba isaa eeggatu tahuu qaba namni muslimaa jedha. Yoo kun dhabame hoo? Islaamummaa irratti dhiibbaa fida. Yoo Islaamummaa irratti hanqina fida. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. ومن كمال الإيمان أن يكون المرء سخيا. Iimaanni namaa bareeduu irraa namni arjaa ta'uu qaba. Nama doyna ta'uu hin qabu namni. Arjaa ta'uu barbaachisa. Li'anna al-iimaana wal-bukhla laa yanbagii an yajtamicaa fi qalbi mu'minin. Doynummaa fi iimaanni qalbii nama tokkoo keessatti walitti hin qabamu jaanti. Haga Rabbi humna tee sii kennetti arjaa ta'e. Waan Rabbiin kennuu sirraa barbaade kenni. Rahima keetitti kenni, haadhaa fi abbaa keetitti kenni, oollatti kenni, rakkatatti kenni. Haguma humnaa qabdu. Kennaan abbaa fakkaatti jaan. Bakiilummaa amala kee hin godhin. Namni doynoomee jechaan horuu namni beeku. Namni doynoomee namni gariin aqliin isaa wanniidha. Doynummaan nama horsiiftu aslumaan arjummaan nama deessitu. Namni lakkuma harki isaa hiixatu Rabbiin waa itti kenne. Yabna Aadama anfiq yunfaq aleyk. Rabbiitu baay'ilama seenee bar. Nuti akka ummata Islaamatti ka rizqii namaa kennu eenyu? Allah. Kuni aqiidaa teenyaa beek. Numa laffaana numa carraaqna. Carraaquu Rabbii karaa godhee carraaqna. Kennaa immoo eenyurraa eegganna? Allah irraa eegganna. Oduma dalaynuu, oduma hojjennu Rabbitti kadhanna. Kennaan Rabbi irraa. Doy'ummaan horii namaan kennu. Doy'ummaan horii irra namni duniyaa tanarratti fashalu eenyu nama doy'atu. Horiin bahu sin oolu beeku. Bakiilli kun horiin isaa kun bahu sin oolu beeku. Guyyuu bahiinsa sheenaa bayatu. Yoo achi gubata, yoo makiina kara caba, yoo achitti kutti bahiinsa inni hin jaalan ha sheenaa baya. Guyyuu kan inni irraa sheena. Akkasii beeku. Amiin maal jennaan jechuudha. Nama tokko akka torbaanii dalaga ture. Dirree dhawaatii fi jabuutii jidduu. Gaala 100 fe'an yoo xiqqaate gadaasa gaafa dur. Horiin namticha kanaa kun guyyuu ni gala. Hin qabamu. Saahiba kiyya namtichi kun. Sababa horiin kee kun akkamii jennaan sheekh ani horiin kiyya hin tuqamu bara horii kiyya zakan irraa baasaa jee. Argaa kee beeku waa nama kitaaba beekuu ni beeku. Hirrifadhee beeku namtichi sana. Horiin kiyya abadan hin tuqamu. Maal horii kiyya zakan irraa baasa. Zakaatu horii kiyya eegale. Shuuf aqiidaa kana laale. Naggaadee akkanaa nu fe'isa. Naggaadee anfariirtuu bololtuudhaan kolkolawu. Bololli nama horsiisu. Iimaana irraa ijaan. Akkana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu. Namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amane keessummaa kabajaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keessummaa roga dhumte fuulan gorinaa. Warri magaalaa kun dur warri magaalaa dur maaliin beekamanii beekta? Gaafa nan ijoollee keessummaa jibbuun beekamu. Akka binaatti himaa. Namni tokko lubbuu baadiyyaarraa firan qaba jee magaalaan dhufu. Li'annahu namtichi sun naman fedhuu jedha. Obbolee mucaan keenya naman fedhu yoo jaartiin isaa naman feetu jedha. Amma alhamdulillah rabbillee nurraa wayyeesse. Gaafa nama waa naggadu hin qabne saniin isaa namni gariin maal sodaatanii beektaa? Naggaadeen wajji dalagu sun firri isaa akkanaa naan jaan jee sodaata gariin nama qalbii hin qabne hundi qabnaa beeku. Na bira hin dhufinaa. Achumatti waan qabdan isin gargaara. Natti hin dhufinaa. Kan amma kanaatu nama horiin firarraa si baqachiisa. Horiin horii maali kun? Horii maal abbaa isaatiin siin jee horiin akkana? Horiin maatii kee si tuffachiisu, fira si tuffachiisu horiidhaa kun. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu. Namni tokko keessummaa Rabbi sitti fide kabaja. Keessummaan guyyaa 3 qabdi jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa 3 booda warra manaa waan qabda wajji nyaatta. Guyyaa 3 immoo xiqqoo ceceetee namaan narra jira jettee akkana jejjechuun haguma humna teeti dirqama ta'a. Keessummaan waan manni qabu keessummaan nyaatti jedha. Waan onni qabu waraabessi nyaataa jette Oromoon. Kanuma kanaaf waan ona keessa jiru waraabessi yoo argate nyaata. Keessummaan fuula bulti malee garaan bultuu jedha. Ni beektanii maqaa isaa kana isin. Keessummaan fuula bulti Oromoon akkanaa dubbii bareechee lafa kaa'e. Odoo kitaaba hin qara'in beeyna nuti kana. Fuulli kee hin dukkanaawin kolkoloo. Sigalee من كان يؤمن من كمال الإيمان أن يبتعد المؤمن عن الأخلاق الدنية من الإيمان نما قوتم الرأي قبرت حالة فقتر فقات زنا خمر أبو واهتو وأبارو حالة فقتا إيمان فالي سرى قل قلاون إيمان نما قوتم الرأي. Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni zinaa godhu abadan isaa imaanni qalbii isaa keessa jiru zinaan godhu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jechuun maanaan tokkoo tokko baasa jechuudha. Tokkootu tokko baasa. Walaa yasriqu saariqu hiina yasriqu, namni waa hatu kun yeroo hatu san waan hatu isaa imaanni qalbii isaa keessa jiru. Kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa gariitti maaltu jira ni beekta? Yeroo gabrichi hannaaf harka hiixate imaanni keessaa baya jedha. Masi galee hojii fokkattuun sun imaana wajjin taatu imaanni keessaa baya jedha. Hoggaa inni hojii san gara xumuree xumuree ittuma deebi'ee jedhan bakka goru hin qabu. Kanuma.